Hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanittis nagaa qabu jechaa barnoota afaan Oromoo yeroo hundumaa akka gaggaariitti akkan isiniif dhiyeessaa jiru miseejiidhaan bilbiluudhaan natti himaa jirtu. Isa kanaaf ammayyuu namoonni daandii barnootaa yuutuubii hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Maaliif barnoonni afaan Oromoo kun namoota biyya keessaa fi biyya alaa ta'anii barnoota sababa garaa garaatiin utuu hin baratiin kan hafaniiruuf isin qophaa'ee jira. Isa kanaaf guyyaa har'aa kana ammas maturree kutaa sadeeffaa isa kanaan isiniif qabadheen jiru jechoota sagalee irra butaadha. Akkuma dura isiniif ibsee jiru irra buta jechuun bakkatti qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa, qubeen dubbifamaan gosa adda addaa kan waliin fakkaanne yoo walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Isa kanaaf namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo karaa waatsaappii, karaa imoo, karaa zuumii barachuu barbaaddan, namoonni barreessuuf dubbisuu hin dandeenye. Akkasumas bifa adda addaatiin namoonni barnoota afaan Oromoo osoo hin baratin haftan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kan irratti argamu kanaan nuu bilbiluudhaan koottaatti baradhaatii dukkana keessaa baasin jenna. Isa kanaaf irra buta jechuun bakkatti qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa kan waliin fakkaanne walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf gartuu gaafa jennu raan qubee dubbifamaadha, taanis qubee dubbifamaadha, irra buta uumeera jechuudha. Gartuu. Qilxuu yoo jedhu laan qubee dubbifamaadha, xaanis qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifamaa gosa adda addaa ta'ee maal ta'eera walitti aanee jira. Isa kana maal uumeera? Irra buta uumeera jechuudha. Qilxuu. Deebee hordaa, golgaa, bultii, maanguddoo, sagantaa, beeksisa, galmee, obsaa, ibsaa, naaf yaad, malkaa, rifeensa, qilleensa, balbala, bilbila, dheengadda, ayyaantuu, barsiisaa, doorsisaa, birbirsa, ejersa, bishooftuu, hundee, barbaree, tarsiimoo, somba, lugna, intala. Egaa hordoftoota keenya hanga maturree haaraatii walitti deebinutti nagaan nuuf tura.